Namni oollatti afaan wallaale. Oollaa wajji buluu dadhabe. Namni oollan jiraata. Manguddoo Dirre Dhawaa dulloota keessa keessaa'u dulloota dubartii oollaa je'eet Allah je'e je'e bar. Daliila ajaa'ibaa dulloota bira bira dhaqii dhaggeeffadhu. Oollaa je'eeti Allah je'e je'e bar. Oolla fi Allah jechuun waliin je'amte je'a dullootaa beeka kana kitaaba ganda keessa gaafadhu. Namni oollatti afaan wallaale. Akkatti oollaa isaa wajji jiraatu wallaale. Kitaaba kana dhaggeeffatuu irra ture. Namni hojjettoota isaa wajji afaan wallaale. Guyyuu nigirtii hojjettoota oofaarra baasaa oolu. Ka hojjettoonni dalagaatuma isa abaaran, ka daabboo jiisus daabbuma keessatti jiisu, ka bishaan ashagus bishaanuma keessatti ashagu, ka ruuza ashagus, ka ficaatis achuma keessatti aboo si haa ashagu jechaa deemu. Kitaaba kana dhaggeeffatuu irra ture. Dhugaan si himaa beeka. Jilbiibbatee qara'uu irra ture dhaggeeffatuudhaaf. Walumaa galatti hawaasummaa waan jedhan hawaasummaa waan jedhan kitaaba kana irratti sirreeffanna. Haala amala nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Akka maatummatti, akka hawaasummatti, akka oollatti. Galee kitaaba kanaa sirreessa.